afaan oromoo akkatti bareedu aadaan oromoo akkatti bareedu uummanni oromoo akkatti bareedu biyya keetirratti aadaa keetiin duudhaa keetiin afaan keetiin sirbitee ijoolleen keessa sirbitu namatti tolu mee harka dawaa kanaaf guddatu eega ta'e fuga afaan oromoo wajji sirbinu terkeekuuki mama kaalani tadeeru afraawu kasandara shamarranki babareetina ilkinannani wayanariraa archoma kee rukayyuu namararaa kankogee sarraat sigi archoma kee rukayyuu namararaa kankogee sarraat anahayyuu ogee samara yaa jaalatamtu yaa mootot eebbifamtu biyyee biyarra yaa fakki jannata aanaan kakkee qamartee biyya koo adaamaan jira akka fuunee sarbeekeessa eegatee fugaa afaan seera qabu afaan aadaa qabu afaan duudhaa qabu afaan jaalala qabu biyya jaalalaa biyya akka jannataa irratti afaan oromoo wajji sirbinaa meekiinaa kennu dura afaan oromootiin barannee guuttamaa utubaan aadaa koo afaan oromootiin maddasa koyyedhaa kirmaaf tirriiti yoo mootii qabaati afaan alagaati beeka afaan oromoo mootii mootota hin dhageenye beeka afaan oromoo mootii moototaati sing it.
biyya afaan atiya afaan oromiyaa shirree afaanuma keenyaan katabnee turbinna afaan oromootiin barannee guddadhaa afaan soonisaa sarartee iddootti gulgudirreen beekuun yookilaanaati kumojiyaa alagaa beeksisaa sabaati ilmaan yaadachiifuu ifaa eegareeti kumojiyaa alagaa